Akkam jirtu kabajamoo hordoftoota keenya. Qophii keenya mata dureen isaa sirna gadaa jedhu kutaa 7ffaa kan isiniif dhiyeessinu akka armaan gadiitti ta'a. Hayyoota gadaa. Hayyoota gadaa keessaa tokkoffaan abbaa gadaa. Hoogganaa bulchiinsa gadaa. Lammaffaan abbaa bokkuu tokkoffaa. Itti aanaa hoogganaa bulchiinsa gadaa isa jalqabaa. Sadaffaan abbaa bokkuu lammaffaa. Itti aanaa hoogganaa bulchiinsa gadaa isa lammaffaa. Arfaffaan abbaa caffee. Dura taa'aa caffee. Shanaffaan abbaa dubbii. Murtii hayyoota gadaa kan caffeetti dhiyeessu. Ja'affaan abbaa seeraa. Seera gadaa kan tumuu fi kan hiiku. Torbaffaan abbaa alangaa. Hir'ina seeraa irratti mul'atuuf kan falmu. 8ffaan abbaa duulaa. Gaggeessaa waraana gadaa. 9ffaan abbaa sa'aa. Kan qabeenya to'atu. Caaseffama gadaa 5. Gadaan Oromoota maraa miseensa 5tti hiruun dhaloota kan gurmeessedha. Kana malees Oromoon araddaa muudaa tokkorraa eebbaa fi gorsa argatee gosa gosaan dursitootaa fi abbootii gadaa of filachaa turanidha. Gadaan 5 Booranatti Moggisaa, Sabbaqaa, Libbaasaa, Mardiidaa fi Fullaasaa jedhamu. Gosa Oromoo Karrayyuu biratti gadaan 5 Roobalee, Meelbaa, Birmajjii, Michilee fi Halchisaa. Gosa Oromoo Maccaa fi Tuulamaa keessatti 5 gadaa Horata, Michilee, Dulloo, Roobalee fi Birmajjiidha. Iddoo maratti garuu miseensi gadaa 5 ta'ee gadaan tokkuma. Miseensonni 5 kun yeroo aangoo qabatan dabareen mana maree yookaan caffee isaanii filatu. Caffeen filatamu kunis hojii gosa maraa kan hojjetan malee kan gosa tokkoo qofa kan hojjetanii miti. Hojii gosa qofaa kan hojjetu mana maree yookaan caffee gosaan filatamudha. Maqaan miseensota 5 gadaa keessatti beekaman kunniinis marsaadhaan Birmajjii, Roobalee, Meelbaa, Michilee fi Dulloo jedhamu. Kunis marsaan yoo ilaalamu akka armaan gadiitti mul'atu kana fakkaata. 1ffaa Birmajjii. 2ffaan Roobalee. 3ffaan Meelbaa. 4ffaan Michilee. 5ffaan Dulloo. Boorana. Moggaasaa, Sabbaqaa, Libbaasaa, Mardiidaa fi Fullaasaa. Maccaa Tuulamaa. Birmajjii, Michilee, Dulloo, Meelbaa fi Roobalee. Arsii. Birmajjii, Baharaa, Horata, Bultumaa fi Roobalee. Gujii. Mudanaa, Halchisaa, Dhaallannaa, Harmuufaa fi Roobalee. Ittuu Humbanaa. Daraaraa, Sabbaqaa, Horata, Dibbeessaa fi Fadata. Karrayyuu. Roobalee yookiin ilma Moggisaa, Birmajjii yookiin ilma Baqqasaa, Meelbaa yookiin ilma Nuqusaa, Michilee yookiin Dilboo ilma Mamaraa fi Halchisaa Dulloo ilma Hararaa.